Kabajamtoota daawwattoota keenya faarfataa torban isiniif dhiyeessaa jiru rageenya jira. Faarfataan keenya guyyaa har'aa yeroo baay'ee faarfataadha. Har'a nama jalqabaatiif. Egaa keessummaan keenya yeroo jalqabaadhaa fi akka sagantaa jajjabeessaatti jechuudha. Shamarree yookaan immoo durbaa ilma keessummaa shamarranii keessa kan bakka buutee torbaniif yeroo jalqabaadhaaf sagantaa keenya irratti argamtee qabna. Egaa keessummaan keenya guyyaa har'aa sigaa daawwattoota keenya sumaan beeksisna. Faarfattuu Maartaa Dirribaati. Faarfattuu Maartaan Dirribaa kanaan dura faarfannaa hedduu hojjettee qabdi. Mee turtii keenya gaasee wajjiniin gona haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaasiniin jenna. Tole egaa faarfattuu Maartaa baga nagaan dhufte. Waamichi keenya kabajjee istiidiyoo keenya ta'an argamteef maqaa daawwattoota TV waan galatoomsiin jenna. Isinis guddaa galatoomaan siniin jedha. Istinaa fi yeroo geessaniif ulfaadha. Tole egaa gara gaaffii keenyaatti dabarraa maqaa kee namoonni sin beekne daawwattootni keenya yoo jiraatanii irra deebii maqaa kee ibsiti akkasumas waldaa eessaarraa akka dhufte. Maqaan koo faarfattuu Maartaa Dirribaan jedhama. Waldaa Guutuu Wangeelaa Saansus irraan dhufe. Hojii Gooftaan hojjedha. Egaa gara gaaffiif deebii keenyaatti tun dhufiin dura Maartaanii bara dheeraa tajaajilarra turteetta. Mee bara dheeraa tajaajilarra turuu keedhaan wal qabatee tajaajilumayyuu eessatti jalqabdee isa jedhu mee daawwattoota keenya nu ibsi. Ani tajaajila yeroo dheeraadha tajaajiluun koo. Daa'imummaa makootii kaasee naan tajaajila. Abbeen koo barsiisaadha. Magaalaa Dambidollorraa gara biyya Ilubbaabur jedhamutti hojii argatanii deemanii. Isa booddee Ilubbaabur keessaa kan inni itti tajaajila jalqabee magaalaa Cooraa jedhamtu. Achittidha. Waldaa Guutuu Wangeelaa magaalaa Cooraatti tajaajila jalqabee. Maalirraa jalqabdee tajaajila? Tajaajila maaliin jalqabdee amma tajaajilli gosa gara? Tajaajila faarfannaa. Faarfannaa dhumaanan jalqaba faarfannaa dhumaanan ka'ee tajaajila faarfannaa achittan jalqabee. Amma jechuun ani gaa maaliin dhaga'a Maartaanii faarfannaa duwwaa miti kan isheen tajaajiltu dibati faarfannaa yookiin jiraateyyuu lallabaanis akkasumas kennaa raajummaadhaanis faarfannaadhaanis in tajaajilti kan jedhudha kan hin dhaga'u. Kanaaf jedheetan adda baasee achitti tajaajila maaliidhaan jalqabdee kan hin jedhee mee suma wajjin wal qabsiisiitii tuma gara kanaarraan dhumin dura hin fixin keessaatu hin bahin faarfannaarraa jalqabdee akkamitti gara immoo tajaajila isa kaaniitti akka dhuftees walumatti qabiti. Yaa jalqaba dhugaa dubbachuuf yoo ta'e faarfannaa tuun hin barreessini. Ani ijoollummaa makootii kaaseen mul'ata nan arga. Waa argeen dhaqee nan hima. Abbeen kootti waan akkasiin argeen jedha. Duraanii nadheekkama ture. Abbeen koo armeen koo nadheekkamu turanii isa booda wantan itti dhugaa gaafa ta'uu jalqabutu isa booddee calluma jedhanii dhiisanii duri immoo hafuura adda baasu. Hafuura adda baasu jira. Hafuura isa kamiin mucaa kanatti dubbataa isa kamtutti dhufee laata isheenoo ijoolleedha. Isa jedhamurraa kan ka'e badaanan fudhanne utuma kanaan jedhamuutu namni waaqayyoo tokko magaalaa Beddelleerra gara magaalaa Cooraa nu jiru sanatti dhufa. Ammallee paastarii ta'ee jira. Jamaanee jedhama. Dhufeetu isa boodichumaan kana booddee sagantaatu ta'ee konfireensii wayii dhufee maqaa kootiin iyyuu miti kan inni waamee dubbate. Intalli sirnee jedhe armeen koo sirnee jedhamti maqaansee. Intala sirnee hafuurri qulqulluun humna guddaadhaan irra buufatee hojiin ittiin hojjedha jedha. Dirribaa baga gammaddee mucaan kee dibata guddaan dibamteetti. Mucaan kee dibati isheetti dhufeedha. Magaalaan Cooraa suni baay'ee magaalaa xinnoodha. Magaalaa beekamtu miti. Dibata addunyaaf ga'utu isheerra dhufe. Afaan ishee keessaa isheerraa hajii kooti jedha waaqayyo jedhee meerre intalli keedeen. Isa boodichumaan kana booddee ijoolleen hiriyoonni koo bakkee taphatu iyyuuti nan yaadadha. An waldaa keessan jira sababii keessi koo baay'ee gooftaa barbaaduu fi kunooti jettee armeen koo. Achina baasee naa kadhatee afaan haaraadhaan guutameeni namni na fudhatu hin jiru.
Nanamanan wanta ta'eef umurii sanatti dhokseen ittiin rakkadha. Isa boodachumaan kana booddee gaafa nachi as na waamee naaf kadhatu dhugaadhaan seenu. Afaan haarichaan fuudhee gadhiise bakka. Isa boodachumaan kana booddee nan didichisiisee dhuguma immoo waan sana mirkaneessuuf humni waaqayyoon dhufe. Gubaa'ee guutummaarra humni waaqayyoo buufate. Aanachuma ciisee kufeen immoo akkas jedha waaqayyo gooftaan maccaa jedhee dubbachuutti hin qabu. Yerooma sanatti akkas jedha waaqayyo waan biyya irratti ta'u. Waan isin dhibu keessaa yeroo dhiyoollee bilbilanii naannoo beddelleerraa kan na yaadachiisan jiru. Wanta waggaa 17 booda yeroo sana dubbatame raawwatame jechuudha. Wanta haala amma biyya keenya irratti ta'u kanallee yeroo sana karaa kee dubbateera jechuudha. Xinnoodhaani waggaa 17 yuutuun taane gara waggaa 21. Okay. Waan akkasii kan. Waan ati yaadanne yaadatanii isaan si yaadachiisan deebisanii jechuudha. Bareeddu gaamee haga faarfannaa keessaa waggaa baay'ee turteetta tajaajila keessatti kan yeroo baay'ee dabarseera jetteetta mee hamma kana keessatti faarfannaa meeqa saba waaqayyootiif gumaachite? Albama tokko bara 2000 hojjedhe. Bara 2000 hojjedhe. Albama lammaffaa immoo istiidiyoo galeetan haaluma tokko tokkoon hin dhaabee ani yaada ijoolleeti wanta ta'eedhaaf ijoollee guddisuu irrattitu haalumti biyya kanaa immoo ulfaataadha wanta ta'eedhaaf biyya kanaa qobaa kee guddista ijoollee hojjettuunis bada intini lafa caanaan jiru kana intiniin taatu immoo hojii waaqayyoo hojjenna abbaan manaan koo wangeelaawiidha anis akkasuma haalli jireenyaa keenyaa yeroo sanatti badaa mijatuuf namootaaf rakkinni tokko sababa jiruudhaaf sababii kanaatii fi yeroo dheeraallee waggaa tokko faa lama faa caala nu biran ta'anii kanaaf ijoollee guddisuutu man jedhu darbee tajaajila nan ba'aa garuu kanarraa kan ka'eetu faarfannaa sana kanarrattan dhaabee jechuudha lammaffaa amma ijoollee durbaa sirriitti irrakkisa tajaajilaa wajjin yeroo maatii godhatanii keessattuu yeroo daa'ima godhatanii fi yeroo garaatti baatan tajaajiltoota durbaadhaaf baay'ee rakkisa. Ani dhaamsa ani qabu keessattuu egaa kabajamtoota daawwattoota keenya akka daawwachaa jirtan televezyiinii mo'aa sagantaa jajjabeessaa irratti keessummaa keenya jalqabaati isheen jennee dubbanneera. Kanneen mana keessan teessanii daawwachaa jirtan tajaajila keessan haala fuudhaaf heerumaadhaan haala ijoollee godhachuudhaan wal qabatee kanneen dibata isinitti kenname waaqayyoo adaraa isinitti laatee maatii guddisuudhaan ijoollee guddisuudhaan lafa keessanii jirtan. Egaa waaqayyo yeroo garagaraatti akka inni isinitti dubbatu abdii qabna. Waan isin harka jirtu deebisanii akka isin kaaftan isin jajjabeessina. As gara dhaabbata televezyiinii mo'aa yoo dhuftan yookaan yoo nu bilbiltan namoota wajjin tajaajila isin keessa jiru namoonnis dibata isin keessa jiru akka isaan fayyadamaniif haala isinii mijeessina jechuudha. Karaa foddaa televezyiinii akka isin mul'attaniif jechuudha. Kanaaf waan isin harka jiru waan dhoksitan waan lafa keessan sanaa adaraa keessan kennaa waaqayyo isinitti kennee lafanni jiru kaasaa. Adaraa isiniin jenna. Kanaaf immoo fakkeenya guddaa kan taatu Maartaadha. Waan baay'ee nutti haasa'aa jirti. Waan isheen haasa'aa jirturraa barumsa gaarii akka isin argattan nan amana. Egaa kanumaan wal qabateetu faarfannaan kee inni albama lammaffaan kan inni karaatti hafe. Kanumaan wal qabatee albamni lammaffaan karaatti hafe. Utuman kanaan jiru gara waggaa 9 ani faarfannaa achiin kaafne yeroon jedhu gara caalu garmu waggaa 8-9 yoo badaa guutuu baateyyuu gara waggaa 8 isa dura garuu gaa'eluma gabadhee gara gaa'ilaatti dhufee utuun nda'in dura baay'een deemee tajaajilaa ture faarfannaa makanaan jechuudha. Ergasii bakka ijoolleen dhufanii kanarraa kan ka'e calluma dheetuun ta'aa jiru waaqayyoo akkas naan jedhee bara 2012 isa dhumaa jechuudha. Amma 13 keessa jirrani. Innaa 12 nan karadha yeroo baay'ee bara darbe jechuudha. Bara darbe ganna irratti yeroo baay'ee nan karadha fuula waaqayyoo nan barbaada wanta ta'eedhaa fi waaqayyo akkas naan jedhe faarfannaa kee isa keessi hundumaa kaasi naan jedhe. Gara koo dhufe akkamittiin kaasaa? Ani koo amma faarfannaadhaan sammuu namaa keessaa samma ba'eera.
lallaba nan lallaba sitti meera yeroo koo guutuu kenneen tajaajilaa jira amma jechuudha. Gara lallabaatti deebiseeran hunduma isaayyuu jechuudha faarfannaa irraa kaasee. Faarfannaa nan qabu immoo jechuudha ajandaa 3 ol ta'a. Faarfannoon nan qabu jechuudha. Kan barreeffamaan jiranii still now amma irraatti illee zeemaasaa gaafa nu afurri qulqulluun kaasinaan jedhee kaasee akka sagalaabbatee ilaalutti ka'u qooqan irraan fadhe hunduma isaallee gara koofide yeroo sana jechuudha. Gaafa afurri qulqulluun kana kaasinaan jedhee ishi gaargati jettee naan jedhee sagalichuma gaafa dhaga'u rivaayivaalii guddaatu keessa koo guute. Innaan achumaanii nan dhiisee maarragaa gacaan irratti eeggadha jedheetanii inuma eegganna gaa wanta ta'eedhaaf jechuudha. Isa booda namni tokko gaafa sana worshiippii natti hojjete waldaa keenya. Worshiippii hojjedhee gaafan bu'u namni tokko gubaa'ee keessaa gara booddeetti hafee akkas naan jedhe gara koo dhufe. Waaqayyoo wanta gatte wanta lafa keessee kaasisiin jedha inni immoo faarfannaadha naan jedhe. Natti dubbate. Amiin hin jedhee nan fudhadhee isa booddee baajetiin jiru. Faarfannaa kana hojjechuudhaaf. Waan ittiin deebisanii lafaa kaasan. Lafaa kaasan immoo qarshii barbaadamniire. Faarfannaa kana deebi'anii hojiin hafuuraa qarshii barbaada. Amma si'an immoo gatii faarfannaa kiliippiin kun odiyoo hojjechuun kun immoo jabaataa dhufeera. Kanarraa kan ka'e ani namoota tokko gaafan gaafadhu baay'ee qarshii guddaa natti haasa'u. Boo kanas qimiisaas hin qabu qarshiin hin jiru jedheetan calluma dheen deebisee taa'e. Gaafan deebisee taa'u. Tajaajila nan affeerama lallabaan. Isa booda utuman tajaajila kana yeroo faarfannaan keessa koo sababa jiruudhaafi lallaba duras nan faarfadha lallaba boodas nan faarfadha. Yeroon faarfadhu immoo humni waaqayyoon dhufa. Isa booda namni tokko akkas naan jettee gubaa'ee sana keessaa jechuudha. Maartii naan jette maqaaseellee garda'uu nan danda'a. Maartii naan jette ati koo faarfannaa sagaleen kee baay'ee bareedaa yeroo faarfattu yeroo deddeebitee nu tajaajiltu yeroo faarfattu sagaleen kee baay'ee bareedaa naan jette waldaa keenya dhuftee hin beektu namni kuni lafan tajaajila affeeramu sanatti dhamaleessa achitti na beetti tajaajila irratti na barteetu saabii kanaatiifi isa boodachumaan kana booda gaafate nan faarfadhaa malikoo faarfannaayyuu baay'een qabaamii hin jedheen maaliif hin hojjettu ture faarfannaa naan jette. Gaafa isin akkas naan jettu kolfeetanii haaluma jireenyaatii fedheetanii hin jedheen maanni haalli jireenyaa naan jette. Innaan achumaan sii gala ka haalli jireenyaa yeroo hin jedhu abboona dhiisee ani ijoolleen guddisaa mana kiraa hin kaffalaa hin jedheen. Isa boodachumaan kana booddee gaafan akkas jedhuuni yaa waan tokko natti hintinii taate faarfannaa qabdumee natti agarsiisii naan jette. Nan faarfadheefi gaafan faarfadhuu fi keessi ishee baay'ee cabee hojjetamuu qaba faarfannaan. Faarfannaa barbaadde jedhu naan jette. Isa booddee Iyesuus Tumo'ee kan jedhu kana kiliippiisa. Isanii hojjedhe jechuudha. Amma kiliippii yuutuubii irra jira jechuudha. Yuutuubii irra jira yuutuubii weedduutuubee irra. Mee itti mimee kabajamtoota daawwattoota keenyaa faarfannaa Maartaan sagalee ishee akkuma isheen amma dubbattu baay'ee sagalee bareedaa akkuma namni ittiin jedhee jechuu kooti sagalee baay'ee miidhagaaf bareedaa qabdi. Sagalee akkamiiti laata kan isheen awwaaltee teessee warra jedhanii yaadaa jiraniif. Kutaa tokkoffaa irratti isa isheen nuuf faarfattu isiniyyuu akkasitti gammaddan abdii guddaa qabna. Mee faarfannaa kee isa yuutuubii irra jiru kana atumti bakka isaan irraa argachuu danda'an warra si daawwataa jiran kanatti himime eessa akka isaan argatan mata duree faarfannaa sanaa wajjin. Weedduutuubee irraa argachuu danda'u. Mata dureen faarfannichaa immoo Iyesuus Tumo'ee jedha. Weedduutuubee irraa yoo galanii Maartaa Dirribaa jedhanii Iyesuus Tumo'ee mata duree jedhuuni argachuu hin danda'u. Faarfannaa kana akka hojjettuuf namatu si gargaare jechuudha. Ispoonsar si godhe. Ispoonsar na godhe namatu. Mee eenyu akka ta'e asumaan dubbachuu dandeessaa. Maaliifi ani iddoo kanatti maaliifin kana kaasuu barbaade namoota kennaa waaqayyoo keessa jiraate amma kanaan dura yeroo baay'ee naasofna maskaram keessummoonni keenya yeroo dhufanii faarfannaa namaa maaliif faarfatu namoonni jennee irra deddeebiidhaan hin gaafannaa. Kanneen immoo faarfannaa hedduu akka Maartaa kana lafaa utuu qabanii waan ittiin hojjetan kan dhaban kanaan dura akkuma haasa'aa turre jechuudha. Baay'ee isaaniitu jira. Kanaaf iyyuu namoonni jajjabeessanii
keessattuu shamarran irratti. Jajjabeessanii akka isaan gara fuulduraatti waan isaan harka jiru fidanii fi isaan jajjabeessuudhaaf galateeffachuun waan nurra jiruuf si gaafadha. Mee nama kana maqaamaa wajjin utuu nu galateeffattee nutis akka dhaabbata televezyiinii mo'aa fi akka namoota tajaajila jireenya hafuuraatiif gumaacha gochaa jirrutti hedduu galateeffannaa nama kana. Atis mee nama kana maqaa dhahii nu galateeffadhu. Baay'een galateeffadhaani. Ani waan hundumaarraa namni waamichaa jechuudha. Yookiis namni Waaqayyo mul'ata keessa isaa kaa'e yeroo lafa mul'ata isaatii ga'u boqota. Amma sanatti yoo nyaates yoo uffates yoo jiraates mul'ati isaa amma fiixaan isaaf hin baanetti keessi isaa ciiseen bulu, rafeen bulu. Kanaaf nama kana baay'een galateeffadha. Obboleettii koo Meetii Fiqaaduu jedhamti as Maganaanyaarra jiraatti. Baay'een ishee eebbisaa, baay'een ishee galateeffadha. Ka'inaan jette Waaqayyo ka'inaan jedhee ishee moonaa kaase Waaqayyo. Hojiin kuni hojii Waaqayyooti. Ani utuu faarfannaa kana istiidiyoo galee kilippii kana utuu hin hojjetin jechuudha. Namumti ka'i namaan jedhu wanta tokkodha. Tokko mana keessaa abbaan manaan koo baay'een isa galateeffadha. Nama Waaqayyooti innillee ka'i homaa miti Waaqayyo nu gargaara naan jedha. Ani immoo amma waama tokko namuma akkas waama tokko amman argadhutti akkamittiin jedha jireenya koo beeka waan ta'eedhaaf. Sababii kanaatiif Meetii Fiqaaduu baay'een eebbisaa abbaa manaa isheellee Waaqayyo ishee eebbisuun jedha. Bara ishee jireenya ishee eebbisu wanta narra jiru kana argitee inni caalu isa kana laanaaf. Wanta narra jiru kana argitee ka'inaan jechuunsee akkas ta'uu qabanaan jechuunsee isheen nama Waaqayyo ija hafuuraa ishee banedha. Dhugaadha. Isa kanani eebbisuun hin barbaada. Mana ishee jireenya ishee Waaqayyo gaa'ila ishee haa eebbisu jechuun barbaada. Ameen. Nuti gamanumaan guddaa galateeffannaa nama fakkeenyummaa gaariidhaa fi akkas nama mul'atni isaa jalaa awwaalame namoota haala adda addaatiin dudduubatti deebi'an gara fuulduraatti baasanii namootni akkasii nama baay'ee galateeffamuu qabanidha. Nus illee gamanumaan guddaa galatoomiitti jenna. Baay'ee galatoomii Meetii Waaqayyo si eebbisu jenna. Kanneen fakkeenyummaa Meetii kana ilaaltanis immoo obboloota keenya keessattuu akkan sila dubbadhee shamarran cina isaanii kanneen keessattuu gaa'ila keessa seenanii dibata isaanirra jiru daa'imman guddisuutti maatii isaanii qabachuutti jireenya isaanii boodatti harkifatee gara tajaajilaadhaan booddeetti harkifaman kana akka nu jajjabeessitan kanneen biyyaadhaaf biyya keessa teessan hundumti keessan akka namoota kana jajjabeessitanii gara fuulduraatti fiddanii isiniin jenna. Egaa mee asuma maartii gara yeroo jalqaba tajaajilatti dhuftee arga tajaajila keessa amma kana deemtee faarfannaa albeemiis hojjettee dhuftee iddoo kana geessetta mee mudannoon si mudate hin jiru hojii amma hojjette kana keessatti? Mudannoon na mudate tajaajila irratti tun jiru moo? Tajaajilattis ta'ee tajaajilaan alatti mudannoodhuma jireenya keessatti si mudate? Mudannoo baay'een qaba. Mudannoon amma tajaajila dhaqee mudannoon na mudate garuu maqaa biyyichaan harkaa bade naqamtee gadi irshaa lafa jedhamu tajaajila deemne paaster Niftaalem Faataaneetu deemne paaster maqaa isaanii harkaa bade isaaniinis gara shaambuu kana jiru inna isaan sadii taanee deemne tajaajilaa oolle achimmoo namoota warra irshaa kana immoo warra gumuus kanatu baay'atu isaantu achi baay'ee jira. Yeroon faarfannaadhaaf ka'u seexanni numa iyya callu nama keessaa kan faarfatu warruma kan keenyaa duwwaadha maleessaayi jara sana keessaa baay'ee seexanni in iyya ture yeroo sana jechuudha. Dibbeedhaan faarsammoo firaarri illee injuru dibbeedhaan faarfachaa ooletanii mudannoon na mudate jaartii warra gumuus kanatu kottuu sin jaalladhe fudhadheen gala mana koo naan jette. Isa boodachumaan kana booddee anoo ishi jedheetan akkuma nama keenyaatti jedheen borumtaa isaa mucaan kiraara naa rukutu tokko dhufeera maqaa isaan yaadadhu tureera gara waggaa
15 wayin ta'uu laata. Tole. Waan akkasii kanadha. Kutaa meeqan baradha beektaa yeroo san kutaa 9 baradha. Amma heerumtee maatii qabdaati. Heerumee maatiin qaba haadha ijoollee sadiidhaan. Haadha ijoollee sadiidhaan. Innaa yeroo sana keessa jireenya gaa'ilaatti galuun koo waggaa 13dhaan. Gaa'ila qabachuun koo heerumuun koo jechuudha. Waggaa 13. Ergatti galte. Gaa'ila ergan qabadde waggaa 13dha. Haasaa kee dammaan qabee gara warra si fudhatanii galan kanatti hin deebina. Erga gaa'ila keessa galtee waggaa 13 13. Faarfannaanis wagguma 13 kana taa'ee jechuudha lafa. Inkoo. Waggaa 13 teenye. Isa dura faarfachaan turedha jedhee. Isa asitti erga heerumtee booddee. Faarfannaan waggaa 9 lafa taa'e bakka. Waggaa 9 lafa taa'e. Waggaa 9 lafa taa'e. Tole mee gara mana jaartiitti deebina. Saboda mana jaartii dhannee mucaan haaraadha waan ta'eedhaafi natti naasa'u na sossodaachama dhuftu malee immoo naan jetteetti amalaan qabu keessatti immoo yeroo baay'ee namoota bakka armoolii kana nan jaalladha nan kabajaa namoota hiyyeessota kana humna kootii isaan bira wanti ta'uu barbaada. Isa booda paastariin fa'aa dhaqaniiru gara lafa boqonnaa nuu qabame sana ani immoo biraadeen gara mana jaartii naqe gaafa mana jaartii dhannu mana citaati. Manichi mana citaadha. Haa ta'uyyuu mana citaa isa citaa ta'eef utuu hin taane manuma dhagaruu asiinis caccabaanuma waanuma isa booda chumaanii jaartiin dhannee madabii irra teenye isa booda gaafa dhannee teenyeennu mucaan na ilaala kanuma kaalaa kunoo manni jaartii naan jedhe. Maal rakkina maalii qabareen jedheeni isa booda dhannee teenye jaartiin tuma nu teenyu daaraa gingishuutti kaate. Daaraa gingishiti. Isa booda chumaan kana booddee daaraanuma gingishiti maal godhuun jedha. Isa booda boqqolloo immoo numa biratti jechuudha gaa. Boqqolloo daakuu boqqolloo fidaniitu isa booda chumaan kana booddee suphee okkotee marqaa irra kaa'an abidda irra kaa'an. Okkotee marqaa abidda irra kaa'anii isa booddee hin danfee. Itti naqanii marqaa marquutti kaa'anii daakuu boqqolloodhaan ammas daaraama gingishuu baala waan akka maqaa baalattiis narkaa badee hin beeku waan akkasii kana badaa isee dhaqanii caccabsanii haamanii fidaniitu manuma bukkeedha dhagaanis immoo bukkeema jira isa booda lanqaxuutti kaa'an maanni yaabbee innoo raafuu soomini maaloodhaan ni jaartiin lanqaxaa artunnaan xuuphannoo moo maaloodha naan jedhee waan akkasii kana nattaase. Isa booda chumaan kana booddee gaafa akkasaan jedhu calluma dheen ilaalee daaraasa gingishite sanaa wajjin walitti nuu makte. Wanta daakte sana. Wanta daakte sana. Ittoodhaan egaa ittoo marqaa ta'uu isaati. Isatti marqaa daaraa nyaachuu bettu. Harree isa booda chumaan kana booddee gingishite ittoo sana walitti nuu makte daaraadhaa wajjiniin marqaa baaftee itti nuu gootee isa booda chumaan. Kana nyaattaa migaa arga sila dhuftee nyaatta malee nyaattu taanaan isaan nyaati bareedaa isaan namaa kennanii isa kanadha ta'uu baannanii xiitiidhaan nama dhabu isaan namarraa deebi'uun beekannaan jedhe mucaan. Innaan achumaan kana maaloo attam goona reen inuma nyaannaa reen jedheen inuma nyaatta gaafa lan qabu sila dhufne waanta ta'eef. Utuma kanaan jirruutu isa booda achumaan kana booddee nuu qoqopheessite gaafa gadi baatu saree qabdi. Sareen dhufnaan leb goote nyaatte. Marqicha. Saree majaartiitu saree matu dhuftee leb gootee wanti isheen ittoo isheen itti nuunatte sanas hin nyaatte achumaan kana booddee isuma sareen irraa nyaatte sana nuu fidde. Deebiftee isuma saree hojii isuma sareen irraa nyaatte sana saree isaanii wanti hin ta'an jedhan isaan. Hin jibban. Isa booda achumaan kana booddee nuu fiddee achumaan kana booddee marqicha ittuchatti hin godhu. Boqqolloo duwwaan akka marqame argeera. Isa booda chumaan kana booddee nan fuudhaa afaan kaadheen isa sana gadan dabarsaa akkuma isaatti tuman rakkadhuu na qalama gad dabarse sadaffaa irratti maala too seeraan nyaachaan jirtu naan jettee san jibbu sanaan maktee jechuudhaan daaraa foonticha saree wantii taate san isaan makteetu hoo naan jettee na gushite. Nyaattu taanaan si ajjeesu naan jedheera wanta ta'eedhaaf eessan naqaree utuun hin jaallatiin wantichaaf daaraa sana nyaadhee. Mudannoo ammas yeroo na gaafattani kanumatti jakkoo dura dhufe. Ajaa'iba waan nama. Maala too seeraan nyaachuu diddeenaan jettee ani san baqataa jira na gurshite.
Nyaattu taanaan Dirqama nyaachuun immoo. dirqama nyaachuun akkasitti tajaajila gara biyya sanaa dhaqee akkasitti nyaadhe jechuudha. Egaa tajaajilli mudannoo garaagaraa qaba. Mee ani amma gaaffiin si gaafachuu barbaadu ati faarfattuu yeroo dheeraaf akkasumas tajaajila keessa yeroo dheeraa turte waan taateefi ani baruma ani illee faarfannaa jalqabe nan yaadadha yeroo gara tajaajilaa deemtu faarfannaa kan kee kan mataa keetii faarfatta. Faarfannaa kan mataa keetii erga faarfattee booda yoo itti dabaluu barbaadde illee kan namaa ergasii faarfatta. Waldaa deemtus faarfannaa qabdaa kan kee qabdaa jedhanii nama gaafatu. Si eeganii yoo ati faarfachuu baatte illee si gaafatu. Maaliif kan kee faarfattu jedhanii nama gaafatu turan. Yeroo ammaa kana faarfataan fuula Waaqayyoo dura ture faarfannaa fudhatee faarfannaa haaraa faarfatu baay'inaan jira jettee yaadda. Maaliif ani amma kan hin argu faarfannaan na jalaa hatamee oduu jedhamu nan dhagaa yeroo baay'ee faarfattoonni yeroo faarfannaa wal jalaa hatan akkuma sirbaa wal jalaa hatan kanan dhageenya. Irra deebi'ees immoo faarfannaa namaa yeroo isaan ifaaf ifatti istuudiyoo kan biraa dhaqanii faarfatanii gadhiisanis mul'ata. Irra deebi'anii faarfannaa namni faarfatee ilaa Yesuus faarfannaan kun utuu ani natti laatteettatee akkasitan faarfadhan turedhanii waan gooftaa qajeelchuudhaaf yaalanis in argama. Egaa an akka kootti sagalee Waaqayyoo kan itti tole haa gammaduu jedha. Haa faarfatuudha. Kan itti tole haa faarfatuudha malee kan itti tole haa waaqeffachiisuu hin jedhu. Kan waaqeffachiisu nama dibata isaa qabudha. Kakuu haaraa keessattis kakuu moofaa keessatti kakuu haaraa keessatti kennaawwan hafuuraa keessaa isa tokkodha faarfannaani. Kakuu moofaa keessatti immoo namoonni dura bu'anii waaqeffachiisan yookaan faarfachiisan filatamanii dhiyaatu turan. Yeroo ammaa kana namni fuula Waaqayyoo dura ture faarfannaa haaraa fuudhee sabaaf dhiyeessaa jiru jira jettee amantaati. Yeroo ammaa gaaffichi gaaffii ulfaataadha. Yeroo ammaa kana akka faarfattootaatti yoo ta'e akkuma faarfattootaatti inni akka faarfattootaatti. Injiru jechuun natti ulfaata. Jiru. Maaliif Waaqayyo baroottan keessatti aftee qaba waan ta'eef. Nama qaba sirriidha. Akkas namaan jedhan illee jiru. Maaloo naa kennii. Qoodas callumattee anumaanuu gaaffiin kun natti dhiyaateera. Faarfannoota akkas akkasii qooda akkasitti callumattee keessu maaloo naa kennii annaqeen ittiin hojjedhaa. Annan faarfadhaa sagalee bareedaan qaba kan jedhan jiru. Malee akka obboleettii keenyaatti sira galateeffattee sana gara fuulduraatti kottuuti dibata si keessa jiru fuulduratti baafadhuun jedhani amma baduu amma lafatti badu naa kenniidha malee atumti fuudhii bahin hin jiru. Waan akkasii nagarren. Waan akkasii nagarre kakootti jechuudha. Ofiima isaaniitiif hojjechuu warra barbaadantu si gaafate. Maaloo nuu kennii kan jedhanidha malee. Kottuu hojjedhuu kan jedhan hin jiran. Waan isaa humna isaas waan qaban immoo natti hin fakkaatu. Warri akkas jedhanii na gaafatanoo humnuma sanaa jechuudha. Humna faarfannicha hojjechuu. Ayidellem. Sagalee qabuu maleessaa humna qarshii sanaa waan ittiin ana deeggaran waan qabanis immoo natti hin fakkaatu. Ofii isaanii immoo rakkatatanii hojjetachuu barbaadu. Ani yeroo ammaa kana ani mataan koo yeroo ammaa kana faarfataan hin jiru jedheen amana miti yeroon gaaffii akkasii nama gaafadhu. Garuu kanneen akka simbirroo waan harcaatu ta'anii eegantu jiru. Faarfannaa namaa qilleensarra oolu fuudhanii ittiin waaqeffachiisuudhaaf fudhatanii fiigan. Utuu namichi inni faarfate suni takkaayyuu sagalee isaarraa namni dhaga'iin faa isa lammata faarfate irraa yeroo itti dhaga'amu jira. Maaliif isaan miidiyaa irraa nama qabu faarfannaa sana miidhagsuu danda'u. Irra deebi'anii faarfatanii firoottan isaanii hiriyoottan isaaniitti facaasu miidiyaa guuta. Inni sun immoo faarfatee an maaliif faarfataa beekamaa faarfannaa namaa ammarraatti faarfatuun beeka. Inni abbaan faarfannaa sanaa bakka inni jiru iyyuu namni yaadatu. Faarfannaan isaa garuu kan saati jedhameetu ittiin galateeffamin iddoo fagoo deemeera faarfannaan sun. Jiru warra akkasii faarfannaa nama waltajjii irrattis kan faarfatanii faarfachuu waltajjii irratti gadheedhaa jechuu kootu hin ta'in
Garuu kireeditii namaaf kennaa faarfannaan kun kan ebaluuti yoo jedhanillee gadhiisanii baay'ee beeksadha jechuuf hin jedhee. Mee maskaram gaaffii yoo qabaatte ati? Anga kanuma gaaffii mamma kakkaa ture kanarratti dhaloota kana gara kanatti dhibbaa sammuu isaa deebisee kan saarra caalaa kan namaatti amanii hojjetaa jiru kana mee walumaa galatti maal jetta akkamitti ilaalta? Ani akkan jedhu kanarratti jechuudha. Anillee akkuma isin amma jettan kana waan kana nan morma. Kun yakkas karaa bira. Sababii kanaati Waaqayyo sin jaallatu. Hannadhee yaada. Faarfannaan kun kan ebeluutillee yoo jedhanii akkuma amma obboleessi koo Henookeen jedhe yoo dubbatanii baay'ee bareedaadha. Anumti mataan kan koo jechuudha. Anumatu dhaqee faarfate faarfannicha garuu duraan jechuudha faarfannaa tokkotu jira dhaga'i diina koo sittan himaa isa jalqabaatiif isa dhumaa tasanan dandeessu anaan gonkumaa inni na filate Iyesuus gooftaadhuma kan jedhu faarfannaa baay'ee waaqeffannaadhaaf tolutu jira baay'ee ittiin waaqeffatu anaan garuu namni nan beeku jechuudha. Kan keeti garuu faarfannichi? Ani garuu kan koo ta'uusaa ijooma tokkottan faarfadhe naannoo beegiittan faarfadhe konfereensii gabaa dafinoo jedhamuttan faarfadhe na faarfannichi garuu baay'ee beekamaadha ko'eetti waaqeffatamaa goda sanaa isa boodachumaan kana booddee faarfannaan kun kan kooti mennaa ani namanu naan jedhe namni tokko ani namanu akkamitti kan keetaa ati faarfattuudha moo naan jedhe faarfattuun ture hin jedheen. Akkuma ammatetti utuu seeraan himachuudha ta'e isaanis warri kana godhani kiristiyaanni akka inni nama himanne mana murtiitti akkatti himachuu hin dandeenye waan beekaniifitu ija jabinaan kana godhu. Egaa amma akka isaan itti fufuu danda'an waaqatu beekaa malee akka yakkaatti akka koppiraayitiitti waggaa hedduu nama hiisisaa waggaa 10 kan hin jaalleen kan nama hiisisaa amma qarshii 100,000tti adabamuu danda'u utuu abbaan faarfannaa sanaa himachuu danda'e. Asirratti haasaa kee irratti wanta ani dubbachuu barbaadu faarfannaan dhuguma jaallatamaadha. Garuu wanti kun kennaadha. Waaqayyo kennaa immoo nama jaallateef kenna. Mitiire? Kennaa isaatti immoo hin gaabbu jedhamee caafamee jira. Sababii kanaatii fi faarfannaa kana Waaqayyo tokko tokko utuma hin barbaadin itti kennala. Ittuma kenna bakka tuuleematti kenna. Durii aanatu yoon laga dhagees nan faarfadhaa qoraan corra nuyi dur qoraan yeroon naqus faarfachaa man deema mana barumsaa yeroon taa'us nan faarfadhaa inuman faarfadha baqa mana keessa yeroon deemus inuman faarfadha yeroon itti hojjedhus yeroon biddeen tolchus inuman faarfadha yeroon faarfannaa maaraan faarfadhamu burqaan isaa yaa'in dhugu guyyaa tokko sanarra faarfadhe boriin faarfadhu haaraa mahaaraa zeemaa maddaatiin hin barreessu malee iddootti kennee badaan wanti hin ta'u maleessaa'e utuun barreesse faarfannaa gara kuma meeqaan barreesse. Sagaleen Waaqayyoota akkasidha. Faarfannaa haaraadhaan Waaqayyoon galateeffadhaadha. Sirriidha. Kanaaf iyyuu haaraa ta'uu qaba yeroo hundumaa faarfannaan jedhee naman. Moofaa haaressaan jenne Waaqayyo. Haaraadha Waaqayyo yeroo hundumaa Waaqayyos haaraadha. Yeroo hundumaa immoo faarfannaa haaraadhaan Waaqayyoon galateeffadhaadha. Egaa xumura irratti kanuma wajjin wal qabatees nama galateeffattu yoo qabaattees ergaa xumuraa yoo qabaattee carraa sii ilaala. Ishii xumura irratti nama galateeffadhu ani gara faarfannaa kanatti baay'ee akkani jabeessu durumaa kaastee kan na gorsaa turte armee koo amma magaalaa Naqamtee irra jirti. Sirnee Taaddasee jedhamti baay'een isee galateeffadha baay'ee naa kadhatti faarfadhu naan jetti sagalee bareedaa qabdaa ergaa bareedaa qabdaa akka irraa miti Waaqayyo boru waan haaraa godha naan jetti armeen koo nama Waaqayyooti baay'ee abbeen koollee akkasuma baay'ee akkan faarfadhu hojii gooftaa hojjechuu kootii fi kan na jajjabeessanii abbeen koos akkasuma jechuudha obbolaan koollee faarfannaa nama hojjedhe kana keessa baay'ee gumaacha guddaa jechuun
Daayirekteera illee kan naa taate. Raayil Dirribaa jedhamti. Okay. Faarfannicha irratti uffaticha santiin filadhee ittiin faarfadhe sanaa hunduma isaayyuu daayirekteera kan akka daayirekteeraatti kan na qaqqajeelchite. Obboleettii koo Raahel Dirribaa jedhamti isheellee guddaan galateeffadha. Baay'ee immoo caalchisee abbaa manaa koo baay'een galateeffadha. Maqaa isaa ta'e galateeffadha. Wangeelaawi Fireem Argaw jedhama. Baay'een galateeffadha. Nama waaqayyooti. Baay'ee nama jireenya sirrii qabudha abbaan manaan koo. Isallee na jajjabeessa baay'ee na jajjabeessa. Baay'ee leeroon alii waan tokko leeroon sodaadhuun na duukaa dhaqi akkas godhi si bukkeen jira jechuudhaani baay'ee na jajjabeessa. Sababii kanaatii fi baay'een isallee nan galateeffadha. Maatii koo baay'ee maatiin koo yanaa fi hojii waaqayyoo akkana jedhuuf baay'ee na kakaasu. Ijoollee keessa. Ijoollee koos baay'ee galateeffadha. Ijoolleen koo waan nama dhibu mata duree ani akkan hojjedhuudha faarfannaa kan akkan hojjedhuuf Hafuurri Qulqulluun Yesuustu mo'ee kana isa kana hojjettanaan jedhe. Baay'ee faarfannaa har'a dhufee isinii faarfadhe kanayyuu ani nan dhaggeeffadha Hafuura Qulqulluu. Yeroon akkasiniin jedhu akka addaantinii of ta'uu koo miti. Kan nama addaa of gochuu koo miti. Akkasin na hubattan barbaada. Kana dhaqiiti faarfadhu isanii naan jedhe laphee koorra bushe. Worship illee yeroo godhanii faarfannaa kanuma namaa yoo ta'e iyyuu kan sabitti beekee waaqeffatu yoo ta'e iyyuu Hafuura Qulqulluu nan dhaga'a. Isa kamiin arra saba kana gargaartaa, isa kamiin arra saba kana eebbistaa jedhee nan kadhadha waaqayyoo waan hin ta'eef natti dubbata. Yeroo natti dubbatu isuma worshipii godha ittiin haara'anii gargaaramu. Arrallee faarfannaa kan akkasii faarfadhuuf kan natti Hafuura Qulqulluudha jechuudha. Kan Hafuura Qulqulluurraa dhagayeetu hin jiru waa'ee ijoollee kootitti hin deebi'a. Mucaan kun nan gafaa burqaa jedhama. Isa boodachumaan kana booddee faarfannaa kee gaaf tokko teessee faarfattuu naan jedhe. Isa hojjedhu faarfannichi baay'ee keessa kootti na bu'aa jira naan jedhe. Innaan achumaan kana burqaan jedheen waaqasitti meemoo akkamittiin enna anoon beeku bakka mana barumsaa iyyuu taa'ee Yesuustu mo'ee jedha sammuu koorraa naan jedhe. Isa boodachumaan kana booddee Hafuura Qulqulluu sitti dubbate kun immoo karaa biraa anaaf mirkaneessuudha jedheetanii intini ta'ee ijoollee koollee nan eebbisa baay'ee gooftaa jaallatu anaallee isaanis gara gooftaatti na deeggaru. Obboleettiin koo Haannaa Dirribaallee baay'ee waan isin dhibu keessaa yeroon tajaajilan qaba jedhu obboleettiin koo kuni Haannaan kun jechuudha. Dhaqi ijoollee aannan qaba. Dhaqiitti tajaajili, dhaqi faarsi, dhaqi lallabi naan jetti. Na deeggaru hojii gooftaatti baay'ee isaanii nan eebbisa jechuudha. Ergaa xumuraayi ergaa nan qabu faarfattoonni amma seenaa jechuudha. Kadhachuun macaafa qulqulluu dubbisuun faarfannaan waaqayyo kan ittiin jireenya nama haaressu. Deebi'ee immoo faarfannaan kun ergaadhas. Akka ergaatti waaqayyo irraa hin fudhanna. Faarfannaadhaan waaqayyo duula baay'ee dachaaseera. Sababii kanaatiif Yoosaafaat faa yaadachuu dandeenya. Sababii kanaatiif amma fakkeenyaaf gaafa galaanicha ce'anii jedhan Meeriyaam faa dibbee fudhatanii hin faarfatan mitire. Warra fardeenii galaana nyaachifteettaa jedhan. Warra fardeenii konkolaataa isaanii warra isaan ittiin amanatanii galaana nyaachifteettaa. Oolmaa waaqayyoo gochaa waaqayyoo isaanii godhe moo'icha waaqayyoo isaanii kenne isa kana faarfatan waanta ta'eedhaan faarfannaa seexanni faarfannaadhaan baay'ee morma. An jireenya koorraa qabee waan an beeku qaba. Seexanni akka faarfannaadhaan mormu lallabaan hin mormu. Kana himuun barbaada. Sababii kanaatiif kadhachuudhaan lola sana cabsuu deebi'ee immoo macaafa qulqulluu dubbisuu kadhachuu yeroo hundumaa akkuma ammas hin dubbachaa turtan obboleessi koo yookiin dubbate faarfannaa haaraa. Maaliif waaqayyo an waan haaraa nan godhaa jedhamtee waaqayyo yeroo hundumaa haaraadha. Inni baramu shaakalamu isa barreen gaddaa duwwaa isa barachaantu duwwaa utuu hin taane waan haaraas fiduu danda'u akka qabnu isa kanan dubbadhaa faarfattootaa fi dhaamsan qabu. Egaa galatoomii siin jenna. Egaa kanneen nagaa jiran kanatti akka isaan fayyadamanii gorsi keessa gorsa gaariidha. Faarfannaa haaraa faarfachuu akka isaan qabanii yeroo hundumaa waan nu irratti haasofnudha. Kadhataan deeggaramuu akka isaan qabanii callumeedhanii faarfannaa eeganii fi guutuu hin ta'in lafa tajaajilaas eeganii fi guutuu hin ta'in fuula waaqayyoo dura turuun
waaqayyo wajjin turanii immoo faarfannaa fudhatanii faarfannaa haaraadhaan saba waaqayyo eebbisuun isinirraa eegamaa jechuudha akkuma obboleettiin keenya Maartaan jettee waaqayyo si eebbisu maalittiin jetta guddaa galatoomii isinillee ijoollee see gattee hojii see waan meeqa gattee asitti waan argamteef guddaa galatoomii isin jennaa Maarticha. Ijoollee nama 3 mana keessee saba waaqayyo tajaajiluun qabaa akkasumas abbaa manaa ishee isin galateeffannaa warra manaa isaa nu ergee asitti akka isheen saba kana karaa foddaa televezyiinii akkasumas immoo as istuudiyoo mo'atti argamtee saba kana jajjabeessitu karaa faarfannaa ishees akka isheen saba kana eebbistuuf eeyyamamaa waan ta'eef baay'ee galatoomittiin jennaa ijoolleen ishees waan gara kanatti erganii fi galatoomaattiin jennaa siinis guddisnee si galateeffannaa egaa Maartaan tajaajila ishee bal'inaan jalqabdee jirti jechuudha waaqayyo ishee gargaaree kanneen Maartaatti fayyadamuu dandeessan tajaajilaaf yoo barbaadan egaa nu bilbiluu dandeessu Maartaa wajjin waliin quunnamsiisnaa lakkoofsa istuudiyoo Maartattis bilbilaa warri lakkoofsa dhuunfaa keenya beektanis nu bilbilaa isiniin jennaa egaan kabajamtoota daawwattoota keenya qophii nuti obboleettii keenya faarfattu akkasumas immoo egaa muudama qabda jedhe muudama qabda maraajummaadhaan si mudaniiru wardaarraa moo akkam garba fuulduraatti itti adeemutti jiru malee egaa ammaa fi maaragii faarfattuu mala egaa wangeelaawiin immoo labsuun kan hundumaan keenyaati labsituudha akkasumas immoo faarfattuudha galatoomii ittiin jennaa sagantaan jajjabeessaa mo'aatti fufaa turtiin keessan wajjin hin ta'u.